qeerroof qarreen ofiisaatii Kiristoos jedhamee isiniin immoo kiristaana kan taasisee maatiin Kiristoos ijoolleen fayyisaa addunyaa akkasuma karaa sooshaal miidiyaalee warroonni hojjechaa jirtan bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif baay'atu akkam bultanii akkam turtanii akkam ooltanii maqaan Waaqayyoo abbaa keenya arras boris kan galateeffameef kan eebbifamee nuuf haa ta'u. Akkasuma maqaa isaa waamnee maqaa ishee kan hin daganne haadha Waaqayyoo dubaroo Maariyaam kan galateeffamteef kan eebbifamtee nuuf haa taatu. Hundumti keessanii baga guyyaa wal ba'uu gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin baga geessanii baga geenyee biyya nagaa gooftaan keenyas akkuma dubbatee ergamoota isaa qulqulloota isaatti akkuma dubbatee ani gara abbaa kootii nan dhaqa jedhee dhaqee mirga abbaa isaatii taa'ee jechuudha gooftaan keenya. Nuuf jedhee biyya lafaa kanarratti gidiraa guddaa argee fannifamee reebamee itti tufamee tuffatamee waan baay'eetti godhame jechuudha. Inni kana hundumaa nu obsee kan akka godheessas namuma kan hundumaa obsee yeroo isaa eegee du'ee du'a mo'ee ka'ee du'ee eenyu mo'uu hin dandeenye Yesuus Kiristoos du'a ofiisaatii mo'ee ka'e jechuudha. Guyyaa dheengaddaa yookaan immoo akka guyyaa yaadannoo dheengaddaatti immoo guyyaanni wal ba'iinsa isaati jechuudha. Guyyaa irratti barannaa irratti hin baranne jechuudha. Barsiisaan guyyaa irraa nu barsiisa. Waaqayyo hunduma keenya nu kaasee nu jalqabsiisee amma nu raawwachiisutti fedha isaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaa sirni galatoo keenya gara raawwii irra ga'eera. Amma kanatti aansuudhaan faarfannaa tokko waliin faarfannee faarfattoonni dhufanii amma isaan faarfatanii kenna. Eshi galata Waaqayyoo guyyaa irraa eebbistee kan nuuf laatte kan jedhu faarsuudhaaf maqaa abbaa ilmaa afur qulqulluu sada waqa tokkootti amanne. Galata Waaqayyoo guyyaa irraa eebbisee nuuf kenne galata Waaqayyoo guyyaa irraa eebbisee nuuf kenne bakka jirurraa nu waame. Nuwame kayona nugaye baka jerora nuwame kayona nugaye baka jerora nuwame kayona nugaye Arakesan Nuwame kayona nugaye galata Waaqayyoo muyara ebbise nuuf kenne galata Waaqayyoo guyyaara ebbise nuuf kenne bakka jirurra nuwame kayona nugaye Baka jirurra nuwame kayona nugaye baka jirurra nuwame kayona nugaye kayona nugaye galata Waaqayyoo guyyaara eebbise nuuf kenne guyyaara eebbise nuuf kenne bakka jirurra nuwame kayona nugaye bakka jirurra nuwame kayona Faarfachuudhaaf maqaa abbaa ilmaa qulqulluu sada waqa tokkotti amanne.